Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatu Ashamaa harka fuune jirra jirtu isiniin jenna. Har'aas akkuma beekamu appilikeeshinii bareedaa saffisa olaanaa qabu tokko isinii qabadhee dhufeetin jira. Gama barnootaa dabruun duratti jechuudha, warri YouTube chaanaalii kiyya sabiskiraayib naaf gootan, nama 1000 seentanii jirtan, baay'ee baay'ee galatoomaan isiniin jechuu barbaada. Akkasuma warri hin godhinis jechuudha, sabiskiraayib gochuun dagatinaadha. Mallattoo notifikashinaa san gattuqaa ol ka jettu irra deeffadha. Akkasuma viidiyoon kun yoo isinitti tole laayikii godhuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jenna. Waan gaafii isinitti ta'e koomentii jalatti nu barreessuun dagatinaa isiniin jenna. Egaa gamanumaan gara barnootaatti waliin dabarra. Appilikeeshina pilaastoorii keessa argachuu dandeenya. Pilaastoorii keessa erga gad seenneen booda akkuma ani ammatti barreessu kanatti itti barreessitanii jechuudha. Egaa kunoo erga haala kanaan itti barreessitaniin booda aappiin kanuma jalqaba irra dhufu kana jechuudha gabbuufanna. Amma gabbuufadhee waan hin qabuuf open jaa, open goonee seenna. Hoggaa gad seenne aappii kana jechuudha tuqaa sadeen gubbaa tanarra gattuine ol update ka jettu gubbaa kanarra ni jirti, update goone jechuudha. Ammallee seervera gubbaarra akkasumatti itti dhiissanii kajalaa kanarra gadhooyne jechuudha. Kunoo aappiin akkuma argitan hunda irratti dalaga jechuudha. Zeeyinii firii hojjeta, jawwii firii hojjeta, moobaayilii firii hin hojjetu, istiisis firii hin hojjetu jechuudha. Yaaquutaa firii ni hojjeta. Amma zeeyiniin keessaa qaba waan ta'eef zeeyinii irratti waliin ilaalla jechuudha. Kunoo erga haala fixattaniin booda jechuudha koonneekti bichaa goona. Egaa kunoo appilikeeshiniin sirriitti dalaguu eegalee jira. Gabbuufadhaa irraa fayyadamaa, saffisa bareedaa qaba, koodii takka isin hin gaafatu. Sa'aa dabalachuu yoo barbaaddan ammoo add time bakka jettu tana irra gadhoytanii sekondii muraasaaf viidiyoo laaltanii itti dabalachuu dandeessaniin isiniin jaa. Aappiin akkanaa kun jechuudha yeroo dheeraa hojjeta. Aappiin yuuzeriidhaa fi paaswordii hin qabne kuni gabbuufadhaa irraa fayyadamaan isiniin jaa. Warri YouTube chaanaala kiyyaaf haaraya taatan sabiskiraayib gochuun dagatinaa. Viidiyoon yoo isinitti tole immoo laayikii godhaa nu jajjabeessaa, yaada keessan koomentii jalatti nu barreessaa isiniin jenna. Telegiraama kee jala yoo gad seentan illee jechuudha appilikeeshina babbareedaa achi jalatti an maxxansu guyya guyyaadhaan irraa fayyadamuu dandeessanii. Egaa barnoonni keenya kaarraan tanaa asirra raawwata. Hanga barnoota birootiin walitti deebinutti nagayaan nu tura isiniin jenna.